ani umtan jechuu barbaade nama muraasa namni milkaa'e rabbiin biratti warra beekaman keessaa jechuudha. Inna fir'aawun mootii beekamaadha jedhe san. Wahaamaan waziira isaati. Ministeera isaati. Wajunuudahumaa kaanuu khaati'iin haala harratti jirru kanaan wal fakkaataafani malee baay'ee isin jalaa yeroo isin jalaa fudhatuuf miti. Absira. Harra dhiibbaan kun hundinurra ga'uun dhugaadha nuti callisnee jennaani waa hedduutu dhufee dabarfate. Madrasaa fi tahfiidhaa fi masaajidatu baay'atee jechuun illee dhufee dabarfate duraan komeen kana. Itti aansanii maqaan badee jira maqaa biyya Arabaatu biyya kana fudhatee jedhanii maqaa islaamaatii jechuudha. Islaama ijaan argaa dadhabanii jiranii silaa. Egaa erga muslimni kun qaama biyyattii kanaa ta'e. Afaanii baasee malee maqaa Yahudaa gaafa jedhe kan isaatu ka'een nuti. Maqaan isaatu shimallisoo maqaa Oromoo ta'e. Akkasi ofiyyaanni haka marrajulu ala nafsihii jedhe gaafa haasawni funyaan qabnaan afaan qabnaan funyaan hin baati jedhani haqni osoo namni hin gaafanne dubbate bar namni intarviyuu san goone jibbaansa islaamaaf qabu har'a doozariidhaan itti qajeelee guyyaa guddaa halkan illee miti akka gaafa halkan keessa. Naannoo Amaaraa keessatti masjidni gubatee sanii miti. Jarumatu harka wayaa jalaatiin masjida keenya kan gubate illee gubsiiseen jedhani yoo sagalee koo duraanii tokko dhaggeeffataniitu ta'e kun shakkiin qabu. Warri masjida keenya lafarraa balleesse jaruma har'a guyyaa namuma guyyaa diigetu halkan illee gubee jechuudha beekamaadha kun mul'ataadha. Ammallee taanaan kan nuti jennu. Dhimma islaamaa keenyaa hamma federaala ga'utti ofirra ciisanii jaratu of nu tuffachiisani islaama tuffachiisani yeroo duraanii namni mallasiin caala jallate hin jiru. Yeroo san keessatti haddii kanaa musliimni hin daffaramne beeka. Majlisni keenyallee gaafa sana nama biraa harka jira. Gaaf sana jarri ilaalcha warra tawxiidaatii qabanu qaban malee maqaa muslimaa kana umuumiitti hinma eegaa turani beeka. Umuumiitti jechuudha. Keessatti haqa kana gadi qabuu warra haqaa kana ahla tawxiidiin gadi qabuun haa jiraattu malee. Har'a yeroo silaa kabiyya bulchaa jiru Oromoodhaa yeroo jedhamutti. Ka majlisarra nuu taa'aa jiru nama adliidhaan haqaan muslima Itoophiyaa kana ija tokkoon nuu laalu ammoo mashaa'ira diinal islaam bakka jirutti nuu eeguurra dabarfatee waan guddaa keessa arganna jennee kan eegaa jirrudha. Sunuu hafee ollaa jaraa taa'anii doozariin itti deemanii gara gaggalchan gaaf sana itti bahanii waan ta'an hin ta'ani. Ummanni keenya ka gaafa Oromoonii fi Oromiyaan tuqame jechuudhaan gadi ba'ee karaa irratti dhukaasni sammuu isaatti gadhiifame ummata meeqa dhabne nama kumaata meeqa dhabne san wallaahi dudduuban deebi'u osoo jarri bahanii namni dura du'u nama keenya kan birooti malee warra sultaana majlisa irra jiru kanaa miti maal du'a sodaataniiti moo ka jarri. Haddii kana nu tuffachiisanii Finfinnee keessatti masjidni mataadhaan gara gaggala. Kama darbeen dubbataa jira ka fuulduraa miti. Fuulduraa hoo maaliidhaan? Amma hoo maalirra nuu jiran? Masjidni 137 amma dubbattan sun akkuma kanaan itti fufeetuma jigfamuuf jira. Maali buuteen keenya duniyaa kanarra jiraachuun? Salaatu wassalaam. Ni dhufa jedhan guyyaan kan namni warra qabriitiin isinillee raahaa godhattani isinillee wayya ana kan addunyaarra deemaa jirurra isin wayya jedhu santu dhufaa jedhanii dhufee jechuudha kalaas kana.
أمان يو دين الإسلامي في الدين كان تا أجد أن أمني كن يو جرّج اللسان اللي أمني كان جد إيسان جر أمني إسلاما نمني إسلام أماني تدقهامي فدي أمارة هاتو فدي أورومو هاتو فدي غرهاكي هاتو إسلام أمان أبول أمان أول اتنا مهيدا تقمّا دان أدي مجدشون كنافو إسلام ما أوفر رت في داته أبا نمني ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون جل ربين مسلم ما قد نفتنيت ما أكن دوني أمانا نتكن نجل ربين يو تيني أكن متي أمرين دين الإسلام نوني لالتو مشاعر دين الإسلام نوني لالتو مسجد مدران إيجيني غري أدار رت إيجيني أمتا كينيا afaan ilmoo ofiitii fuudhee ijaaraa ture namni keenya masjida hamma ammaatti jechuun siichillee numa ijaarama garuu kan nuti dhaammannu mootummaa keenyatti yooka diinal islaamiif bakka qabu ta'e yooka ummata itoophiyaa kanaaf bakka qabu ta'e amantaa biraallee kabajaa jira yoo amantaa keenya kabaje amantaa biraallee kabaje jechuun yookaan جركان وان ابدتن انقبر وان امنتا تي بلل سوفجچو سنيف يروغ بابا كي ستي مسجد كان چالو بكو مديگه كان يو بكين ديگه كون بكا بلانين جرا بلانين كوني مال نمومتو باسه هر كي اني مسجدت تي قجلچه مسجد راهين قبو مسابر خجن سبحان الله yeroo gabaabaa keessatti masjida keenya nuuf haa deebisani yookaan nama bulchan hin qabani nu bulchaan jirani nu wakkalani mootummaa keenya jennee waan abdannu hin qabnu jechuudha yoo masjidni keenya yeroo gabaabaa keessatti bakkatti nu deebi'ee tarkaanfii itti fudhataa jiran kanallee nurraa dhaabanii masjida keenya yoo nu hin deebifne lubbuu keenya dha nu warri ala jirrullee gallee dhumna nu warri biyyaa baanee jirrullee biyyan jirtaniif dubbattan akka nuun hin jenne warri biyya jiran wallaahi lubbuun keenya diinal islaamiin booda malee diinal islaamiin in dursitu kanaaf shahiidummaa argachuu qabna warri diinal islaamiif dhaabbachuu qabnaan isiniin jedha haa jajjabaannu mormiin keenya itti haa fufu warri guyyaa boruudhaa hiriira nagaatu ba'ama jedhan hamma deebii kanaatiifi yoo odeeffannoon kun qulqulluu ta'e hin barre dhaga'eera haga deebii quufsaa ta'e argatanii deebii quufsaa ta'ee fi ummata maqaa masjidaa kanaatiin maqaan jaraa xoqqomamee hidhaman mana hidhaatii haanuu bahan masjidni keenya deebi'e nuuf haa ijaaramu tarkaanfii masjida diiggaa fuulduratti nurraa haa dhaabbatu kana sadan ta'uu qaba mafukuriin jarri ittiin fudhatanii bahan إن شاء الله تعالى نما يتملك ربنا نها تاسسو أبولي وان كينيا ورى ورى ميديا نبرا غرا آخرا ديما ويا ويا برو ورى ميديا الراتي ورى بيا يو أكسي هريرا نقابة ورى ميديا الرا مال توقع بجتني شيكو تربي والله ورى شيكو مهلي بتي ورى ميديا الرجرو amaanaa isiniin jenna kan nuti gurra keenya isinitti qabneellee isin jala deemnu warri sirbitanillee gaaf tokko tokko dhaabaatii amantaa keessanii quuqama warri amantaa biraarra jirtanillee keessanitti deema waan ta'eef amantaa keessanittiillee deema waan ta'eef amantaa kana bira dhaabbadha warri amantaa biraallee warri amantaa islaamaa keessa jirtummoo keeti gaasila kanaafu sagalee masjida kanaa ta'aa ooluu qabna warri miidiyaarra jirtan sagalee masjida kanaa ta'a geemii keessan dhiisa mee guyyaa lamaan sadii kana nu sabara guyyaa lamaan sadan kana waan aakhiraa keenya waan itti deemuun keenya hin oolle waan namni nu biraa gadi ba'ee lafeensaa lafaa funaaname kalee dura dheengadda agartani جدو دانو نما انا افسي كان اچالوتو
دنيا كنا راديمي اي والله أيه رب رحمة الإنسان يا أقول جرى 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 جتني جرى إيه. ربي رحمة جراف هاقولو آمين يا وليوان ربي كينيا برسيسو تساني في مجا حافظة أما أستاذ نكينيا همان أكو مكانا شيخ طه محمد كان جدا من تقول هذا منا إساني تجلى آخرة ديمان قويا هرّا كبرماني يو قويا هرّا انتاني برو إيه قويا برو كبرمان نفكاتا هاتو ور آخرة ديمان كا قرر كينيا نقايا في ور قرر كينيا اللي هن نقايا موفا في هاروا كينيا هند رب جنة الفردوس إن كيست رب جرحا كان نزيزو رب نهامل كيسو اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واخذل الكفرة والملحدين اللهم اخذل أعداءك وأعداء الإسلام والمسلمين يا أرحم الراحمين اللهم اهدم من هدم دينك اللهم اهدم من هدم مساجدك ومشاعرك يا حي يا قيوم يا رب نرتن ديسن يا رب نرتن ديسن نوتي يا ربي هني نجارني سامني نجارني يا ربي أمني كينيا بيلاي أغبو بولي مسجد أو في إجارة أتشي هب إيسال لي هبر بادمو شوادا مسجد ني إجارة ماجر جنان بالي إجارة ماجر جنان جمع إجارة ماجر جنان ولقا إجارة ماجر جنان نوتي مسجد نرد في هند غري هند كي ستي قود فرن نيت مسجد رتي إيجيني أك مسجد نوف بايتو غرور رجرة ومن مو مسجدنا كانوا جلا دي غموت جيرو كون لي ربي جرر ليك اجيلنا كني في ربي الراح داب امين امين ايه يا ربي اللهم احسن ختامنا اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا ارحم الراحمين والله يسن لي ربي مريسنا هاديرس استاذك يا شيخ رياض والرئاس كيف ارقمتني بجلتي ارقمتني لي والله وسوء سرتي والنباس ابدني لي اني هاسا ويسن وبوليت توتي كان كينيا دورات امسا غورغودا دبر فاتسان مكا جرار رام فدي توكو سينا دلي والله سنتو قلبي نبوتي جنان سمبرت دابد هافي مالي اني اسمو اول نباسو لي لبدني وما نتن دغه مو كان ماني كوفي دي بيا جچودا كان جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا بسم الله الرحمن الرحيم اكا والغيت نتا دات تيوان شي كون توتقوا دي بارا نرا ولي كبا جدوران سني في دو بربادا ويا برو بيرتيو حرير نغاته ور ميدا روا سدي سنغافنا وان سدين سن اكا ان شاء الله هجير اول تاني سبت قبل اني توقفارا قرار ربيت ويا برو منا بنت مرت سغنتا دعايتين سغنتا مرمي ودون جيجسين لما براكي سكن سين نسمان سنغاف النما قربيتين لما لما فات مسجد تدي غمر سن سورا اسا بروفايل ركاتا ويا برو بروفايل كان نندو بوفني ويا برو مسجد تا اورميا كي سدي غمر سن اكا كايا نو سننجدي اسمان ان شاء الله سياده تشيسا اسا دمراتي حيو تريف مقاتو تقليرن ان مقاله تو في لندن بارا مراكيسا غدانت نما تو كول فوتي تو كغبوفتي سينان حيوتك نفكينا جرا ابا غدا واني ما مجرا غدا سينان جرا يوجي ما يو غدانت جنن ابا كين ابا جفار دال الاسلام غدان تجر يو بي يبرو لدي من مقاتو كو تو كون اكجرنا الواقو غوتوتيف بورنا كيسالي شوا كيسالي هندا بيوتك انكيسا سيناتاي تجر برا منيليكي اسلام امر ممرامي اسلام ترك مرامي اسلام هيدامي برا هيل سلاسه اللي اكاسوما افاني نغر ايغار حيوانو تيجي لجدن برا درجي اللي المدلتتو والدو لبيراوي سرتو لمواجو جناني قدان سوني اللي دبرتين برا منقستو حيلة مأمان برا حيلة مارم دسالين برا يهاليه حيو كينا السلبتي لبو نماتتو لبو هيوانا هنكت
bara ammoo mootummaa eega dargi dabree qabate Hayilemaaram Dassaaleny ijoollee Oromootti kumaatamaan guyyaa tokkocha keessa qeerroon 15 wareegame. Waan seenaan hin daganne qaban. Bara ihaadigi akkasuma ammas koree fala uumtuu islaamaa jaarsa nagaa yaattu hidhame. Jaarsi nagaa hin hidhamu aadaa addunyaatitti. Ahmadiin Jabalfaa warri hagaadhaa mooraaliin isaanii deebi'uu fi dadhabe. Abubakar Ahmad faa, Ustaaz Yaasin Nuruu faa, hayyuunii fi ijoolleen digrii qabdu, ijoolleen jireenna gaarii qabdu sababa diinii islaamaa jireenna ofii dhabdu. Hin dhufe sunillee. Dhufe ammallee. Bara majlisni federaalaa harka warra sunnaati deebi'e, harka islaamaati deebi'e, naannoo Oromiyaa keessatti mazida 138 diigaan itti murtaa'e majlisa Oromiyaa tana qabadhu seenaa keessatti. Yoomiyyuu hin dagatamtu. Seenaan tun sirra barrooftee si bira dabriti. Seenaa tanaaf kan yidhaabbadhu. Kun qaraa akkuma jiru jira. Amantaa keetii ati yaadadhu malee hambisii yaadu. Ati qaqadhu malee hambisiin qaqa. Ati dubbadhu malee hambisiin dubbatu. Qara balleessuuf ta'an. Qara barnutti mee rabbal aalamiin ni mistera waggaa 1400 dura. Maal jedheeti? Yuriiduuna maazaa liyutfi'u nuurallaahi bimaazaa bi'afwaahihim. Wayaaballaah illaa ayyutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun walaw karihal mushrikuun. Maali kibbaa mi masjida shimallee masjidaati abdiisaati jala deemtuun isaati warri seera kana murteesse kantiibaan magaalaa saniiti mahandisni magaalaa sanii maali kibbaa mi masjidaa maali kibbaa mi islaama oduu haqa fedhe jibbe. Uduma ujjennu du'a malee islaamummaa mi dhiima dhaalti biyya san inshaallah. Qul muutuu bighayzi kum jedhu. Kun waan hafu miti. Kanaaf inshaallah waan amma laattee isinii tarreesse kana guyyaa boruu guyyaa achiif hiriira ba'an isinis nullee asirraa sagalee ta'uu fi profaayila keenya jijjiiruu, du'aa irra ooluu, waan isaan lafa jedhan nullee asitti jechuu, arfaffaan namni 180 as jiru kun viidiyoo daqiiqaa tokko tokko mootummaan akka mazidoota keenyarraa dhaabatu waraabee walii gadhiisuu jedhan. Miidiyaaleen kuwwan haa ta'u. Miidiyaaleen boqqollaatii fi miidiyaaleen gaafa qabsoo bichaa dubbatu ka gaafa diiniin dubbanne hima haa taa'u walitti achaana duran asanniin hima haa taa'u. Waan qeeqamuu malu guyyaa qeeqamu hima kenna nuun dhiifne waan ammoo kabajjaan isaan malu guyyaa kamiinuu hima kabajjina tana akka beektan jazaakumullahu kheeran obboleessa keenna qabsaa'aa islaamaa qabsaa'aa amantaa sabaallee. Ziyaad ajiji maadhaa inshaallah mee maal jettan isin waan deemaa jiru kanarratti deeqaa sadii inshaallah fayyadamaatiin dhaamsa qabdan dabarfadha. Okay, salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Namni waa mormatu mul'ata eentu akka mormataa jiru haa argani. Rakkoo miti. Bareeda ani waanuma isin haasoytan waanuma buyaa yalleen haasayan ka ustaazin illee haasayan walitti mammadaalu jira kaleessa dheengadda inuma arga seenaa yeroo dheeraa kaaftanii garas irra mootummoota dabran irra as fiddanii isin illee walitti qaqqabaa lafa keettanii ani abuyaa yatu waa kakkaase waan baay'ee kaasanii haala mootummaa kana keessatti godhamu jedhanii waa kakkaasanii xiinxalli isaanii baay'ee natti tolee jira. Waan irra tarantu jira immoo waan irra taraniitiin gara abaarii tarantu jira. Namiyyuu akkuma akkatti mul'attiif jechuudha garuma garaan mul'attiifi. Tokkoffaa an kana dura viidiyoo qishuu wayii hojjadhee gadi dhiisee
beektanii namni bakka TikTok kanarratti bakka wal arrabsan bakka ijoolleen itti dargaggeessa fi dargaggeettiin waa'ee tapha ofii qofa laalan kana namni 4,500 jala seenee laalee laayikii godhee viiwuun ol ka'e wanti hundi koomeentiin achirra guuta malee waan qabsoo sabaa gubbarratti yookaan amantaa gubbarratti namni waa yaadu haasa'u kana. Yaadanii haasawan kanarratti hirmaachuu hin fedhu warri TikTok kana. Kanatu iyyuu irraa nu dhoorge asiin dura tuttuyinee turre. Kanumarratti yaada gabaabaa qaba. Mootummaan kun edda gaafa ijaaramee 2018 guyyaa takka hafuura guutuun sa'aatii 24 biyya san bulchee hin beeku. Hafuura guutuun biyya san bulchee hin beeku. Erga gizee sanitti jalqabame tokkoof maali ijoollee masara san seente tana tuuyyuu ijoollee mootummoota Itoophiyaa dabran keessatti jaalatamtuu miti. Saba jaalatamurraan dhufne saba dhiibamaa saba cunqurfamaa amantaaleen keessatti baay'attu amantaan islaamaallee keessatti baay'attu keessaa dhufanii sababa sunirraa qabee masara san keessatti jibbamanii udda gaafa saniitii kotteen isaanii odoo lafan ga'iin as ga'an. Ani lammaffaa. Oromiyaa keessatti waan deemu hin argitan. Boorana baatii lama sadi dura boorana beelan kadhaan itti namni walii girrisee ala kanaa wal kakaaseef goofan dambanee kuun maal godhee ergee soba erganii fe'anii namni dhaquu jalqabnaan booda mootummaan gara keenya deebisaa jedhee mormiin guddaan ka'aa ture. Kaan immoo karattu hambifataa ture hin beektanii mootummaan yeroo dursee dhaqee hin agarre waan san. Argeetiniin ka dubbachuu qabu mootummaa ture mootummaan hin dubbanne kanallee maaliif ta'e itti yaadameeti booranni akka dadhabu booranni qabsoo oromoo keessatti bakka olaanaa qaba asaanaa waggaa haga wayyaanee kana keessatti eddaa bilisummaa oromoo tiraanzishinaal gubernimentii keessaa ba'ee kuma maaliif 1991-1992 qabee booranni qabsoo moorattu achi keessa jiraa sochii guddaa godhe akka dadhabu waan barbaadamuuf. Ka mootummaallee mootummaan naannoo Oromiyaallee waan san waan fedhii qabuuf booranni akka beelan dhukkeen irraa kaatu itti odoo dursee mootummaan arguu qabu odoo ganda keessaa waan ganda keessattillee ta'e mootummaan waan ofii barbaadu gubbaa oliititti haga biyyiititti odoo dhagayamu booranni beelan akka dhumatuu fi akka achiin qabsoo laaffattu godhan qabsoo achitti waan achi hundeen achii jabaattuuf durarraa. Odoo booranni kanaan jiru madda walaabuu arsirraa muranii. Nageellee gujiirraa muranii ammallee booranuma kanaa kennanii waliin nama dha'uu yaalan. Arsiin ka'ee balaan buufne sirnaan deemaa jira. Karaa sirnaatiin qabalee qabee haga biiroo piraayim ministeeratitti fixa ta'a deemaa jira. Akka bor of duuba laalle jechuu gaafa balaan ka'e akka of duuba laalletti deemaa waan jiruuf haga har'aa bule. Sun nu daddafuu dhabe jedhanitti jimaa harargeetii fi finfinnee diiggaa walitti qaban. Dhugaadha magaalaan takka yoo seeraan ala ijaarri seeraan ala itti baay'atte waan hin guddanneef waan ugurillee hin geenneef manneen ima diiganii ima sirreessan. Agarre kun asittu Kaayiroo keessatti agarree jirra. Isaaf naannoo isaaf gara waajjira ministeera biyya keessaa deemu gara magarashiinaa kanaan buqqisanii ijaaran. Ammallee karaan guddaan ba'ee asiin haayiweeyiin kun kasitti oktoobar deemaa jiru kun ba'ee hatta qabrillee kaasanii ijaaran. Garuu maaltu jira bakka masgiidni 2013 gaafa biyyeeran dhufurraa hin beekan masgiida karaa UN deemnu duuban karaan hin jiru ture fuundura qofaan jira duuban karaan itti dhufnaan irraa qabanii bira taran irraa goraniin bira taran bakka masgiidni suni masgiida guddaa masgiida mallayni guddaan itti ba'e isaanuu garaa nyaachuu qaba ture isaanumtu odoo kawaa yaadan taate kanas maalire ummata islaamaa biraan mootummaan kuni ciisa argataa jira. Masgiida ijaarame masginni gadi ba'e ammallee masginni suni majlisni suni ka ittiin bulaa jiru ilmaan jibbamtu saniin bulaa jira bara. Akka hundee lafa hin qabanne akka diigamtuuf ortodoksii keessatti waan deemu as ilaala ala kanaammoo aktiivistoonni ilmaan naftanyootaa waan haasoftu as ilaala. Achittuu jaraayyuu jibbanii kama bakka hundarraa keessa jiru kana. Maqaa ishee hajjiin achi jiru achii buqqisuuf wanni miidiyaan ala kanaa godhu kama wajjiin arginu. Kanaaf ammallee an namni komadhu kara masgidaa diigamuutiin an namni komadhu yoo taate majlisa federaalaas haa ta'u majlisa Oromiyaa
ريف واي استاذ ابو بكر فا كافتني، واي استاذ ياسين نورو فا، واي شامل شمسو فا، واي احمد الدين جبل فا، ورا الرت عمرين التمرتاي غافي تو كمالي نتو بولشتا دين الاسلام نتو ديمتان نوراتا اوان جيراني فمرين التمرتاي كافتني ترتن من نجر كيستي دمني دررما ترنسون اني كيست توريت وانتي ايبا سايكو اساني ترتي غو اني نوبتان امبيك يتاني جرتو شريا ريف دوبتاني جرتو ميدا سان كيسا دافيم باو نامني ميدا ماني دا كيسا وغا شنجا تا ايميتي كاجي علاما سدي تا ايو كيسا امباو سايكولوجي نمدايا كانافي اتش جرا مغالات انا كيسا مسجد دي دما ميتي مسجد ني لما يودي غم ارغوني دندن سلا مسجد دن كانا تو مسجد مچلي سي مسجد اكنا نامني تنسلا انكا اكا بيتا كريستانا سان كواقا بو ايويتيمو مسجد سرنان جارم حق ديغني جدان چلسان ان ميديا كان رت ارغي مسجد سرنان جالم فلاني اتقمنا جدي نمني ويو دوبت ارغي افان امارتين كان مالف چلسان مالف امته فجلا قبن امته اركا قبن امته ما اتقدم باسين اكو مدرتي سنجت موت من ان اوروميا كه مجلس اوروميا جير مجلس اوروميا مالو جت هاغا مسجد دي دم ديغم كان بي كه سارغي مچ انتل دوبرتي وي حيات اسيا تجدم افان عرباتين افان انجليفاتين افان دندت تشوفا ميديا كن راك اي تو سي كوفارجن مال غدي بني اتشكي سنجراني استاذون ني كان احمد الدين جبل فما قال ما فين فيني كيسن ثاني ابو بكر فما قال ما فين فيني كيس احمد انجراني كامل شمسو جام موكا شامل شمسو ما بارلمان كيس سنجرو غباي هندوبتو غباي نيو اني بكين اني تيجي يرومرا دوراني لو يعتبر اقول لهم بكا بكا يونيفورم تي في حجاب دوبرتو تي في بكا سلاتا دور اللي كان مت ندرارا تران توريس يرو در قول لي كان مت درارا ما تران وجول لي مت تمرتو ريفينسا كفلتت هادم تو جول لن دربا ما دا مت تك دي بت جماعه غلغل دي بت سنبت غد اوفر هاديتو ريفينسا فلتو مالي دايني جداني غاف انتكا كي دوفني برسيستون نيور اورغم بيكان سبب سنين ابانك مجتي برنو تبرتو برنو ترامبس كا كاي نق باي اجرا نانو سنات ون كريستانا يون قم نو انت ريفينس راو جولين كم تو تشوف دتي ديم تي دني كا هم بيسن كبر سي سي سودو ماجرو انت كا تو ريج تشو غا سودو مي ويدرو اس غود دد هي غا اني هاي سكول برد هدامتي هاي سكول اني بردو ان كوري دورا تاتو ول في تاتو ري غودنا زوني شاو بها كي ستي باي ول في تاتو ري مناتي صلاتا كوتا يو برباد النقابه حجاب نقابه متي حجاب رت الفتات ر نقابه مي نقابه دي ساجن ني جولي كدن سنوكا شريعه نون يمن نوت اكنم اكمون ناتي كدن اكم حواسما نقابه دي ساهي حجاب غرو ابدا اكمت دي سن بريدوم سيتي مي يونيفورمي من برنوتا سن فكاتو كسريتي كسري انا ديرا شامزي انا ديرا فكاتو ها حجابتو او فتو خلاص مالتو سن اورغي سيسا مودي اولين ادي فتهه غمتا سيتي ادي تمرته ده كانن كسوري كين مين دمات اني من بروم سارغي سومالي وانت كم فيدو برسيفتن في فيديو فيتن مجولاي جكيس قرو قرو فيو تا الهلال فيو تا يك في دنغرو في ملي وما وني مي دا اني فيدو تكلن نجرو مالي وفي رت فتتيتي كبير له فتتو متيتي بر وني سين دبلت شاميزين فتي اكو منا مفدي كانت شاميزين جرك تيم برت ايه سوره يو كاني قميصي كا اكا بانت تتي مرته برتين يون اورغني بر كا ايغن سي ملتو برن اورغني يود غاد بنغر سنتي غاف سمال جتا تورنو مجلس كيستي غدين شباب كيستي لي مجلس كيستي مغالا دامت تلي مرمان تور نمن قبنو نمن عمر من قبنو موتم ملين غبرا مجلس ني غباجرول لي موتوم ما وياني جلا ديما جنت وان نجبني كان هوندا كغوداني فوروميا كيسات غودينا كان هوندا كغوداني اسلام ما تنا كيسات كبايتو ايلمان روموتي ايتوبيا كيسات اركي قالو ايلمان روموت اكما ايلمان رومو جبنيت اسلام ما لي جبن كوني وان اتش قبي اس قبي هنكم ار الله موتوم انا اوروميا كيسا وري مسجد ديكو بلاني دوري سي راقبن الا بكي امنتاتي في منا برنوتا دورانيس اراق اباتوران هذا ما كيستي غبابه مت هذا متيو سنيمه من برنوتا بكهد دجرا منين برنوتا كان كرا اتقجيلو اراق ابنيت بلاني سات باسني بردربا كسلا موري برترو قبو غراچسن دوسني برنتره كيا سين جنن چرچ ليوتا تكسمت برتراتور
مسجد سلا سيران جارمي يو داما كيسة تاني مسجد هنان جارمي في كغارة بوي جارمي تقلي نغر كنا في مسجد نغارة